Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu hordoftootaa fi daawwattoota maatii kootii. Nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'eetu jechaa. Hiikkaan Ramadaanaa dhiyaate akkamitti jirtume? Hiikkaan Ramadaanaa dhiyaate maal fakkaatamee qophiin? Akkamitti qophooftaniirtu? Isiniin jechaa. Gaayis akka tasaa ta'eeti jaanna dhukkuba dheengaddalle shorti viidiyoo irratti viidiyoo hojjedheen tureera. Wallahi janna dhukkuba kunuuna ilaalaatiin jedha janna dhukkuba. Baay'ee na dhukkubdi ijjigu laal. Akkitti na dhukkubdu ilaalame. Wallahi baay'ee madakka na dhukkubdi. Wallahi baay'ee na dhukkubdi subhaanallah. Qoricha naa kenniteetiin turteerti manni yaalaa. Qoricha itti godhu Maayyuu boqonnaa wayii na hin argatti yeroo rafu sanatti sana booddee kun alumaaniyyuu hamma na hiite ergaartanii waan kana hamma inni gahu hamma na hiiteera kara alaatittuu jechuudha. Alaan hammana takka na hiiteera. Indagana mootiyyuu keessa mootiyyuu na waraana laal na nyaata keessa isaa keessa. Wallahi laajii maaliif akka ta'e hin beeku. Sooftii wal gooree kaan nyaaniin ufta araga qufaan na ajjeese. Ka qufaa qallaaliidha rakkoon qabu qufaan nama kamiyyuu innuma qaba laal ijji koo nan dhukkubdu kana dura yeroo kam na dhukkubdee xinnoo wayii ta'ee xiqqoo ta'e 2011 akka baabiidha kan isheen na dhukkubdu ijji koo jechuudha. Yoo mana yaalaa deemu natti jabaatti yuunumaa qorichi mana yaalaa yoo na tuqe jedhu na jabaatti maaliif akka ta'e hin beekan. Ufuma isheetiin narraa baddu mana yaalaa hin dhaqu jedheenumaayyuu taa'an ture. Anis fixinati akkasiin qabu gubzinaa akkasii akka namni yoo xinnoo ishee waa dhukkubee dhimma mana yaalaatiif fiigusan ani nama duraanii jedha bakka. Jira miti namoonni duraanii mana yaalaatiif hin fiigan. Natti fura har'a na fura boru na fura osomaa jedhan yeroo dheeraa sirra turuu danda'a dhibichi sun miidhuu danda'a osomaan miinillee gadi lakkisuu danda'a. Ani akkas ani aadaa duraanii hordofa waanuma hundumaa haakimi madhaquun jaalladhu marfee man sodaadha. Kanammoo marfeedhaan miti jarri kanaaf kenniteertu. Kan ijatti buusu kan akka bishaanis naaf kennite indaganaa mootiyyuu kan cuunfamu kana maal jedhamu. Isa sanas naaf kennitee turte lawuxiin nan argeeru tokkollee hin jiru. Maaliif akka ta'e hin beekan. Inumaayyuu na jabaatee iyyuu. Kan ibbixxina jedhee na ta'e kun immoo kunoo asiin badhebbayeera kunoo akka isin argitan kana bakka kanaan. Hamma wayii kana gaha. Keessa isaa kana nyaatu laal ijji tokko si dhukkubdi gaafa ta'ee yoo si bootte ta'e qallaaliidha jedhama. Ani doktoraa miti waan ta'e waan beeku tokko yuun qabu meebi doktoroonni ijaa yoo akka tasaa taatanii viidiyoo koo kan agartan taate koomentii irratti waan jiru naa barreessuu dandeessanii. Ijji nama tokko yoo akka dhukkubdu taate hin bootte yoo ta'e rakkoo hin qabdu. Ijji gogeettiin si dhukkubdu immoo rakkisaadha. Yoo na dhukkuba jedhu imimmaan nan bu'u imimmaan hin jiru. Garuu as qofaan na hiitofti keessi isaa akkas ibidda natti naqxee na dhukkubdi baay'ee tokko kan isheen na dhukkubdu. Ijji yoo imimmaan bootteetti akkuma normaali nama kamiyyuu akkuma daa'imman xixiqqoo dhukkubdu guddaas dhukkubdi jechaadha. Yoon booyin immootu baay'ee nama sodaachisti waan akkasii jaama. Wallahan hin beeku ammee du'aayii keessan naaf godha. Kanaaf na dabbari kaleellee nan badee dheengaddas nan badee. Beektaaf viidiyoo tokko hojjechuuf xeenaan kee barbaachisaadha. Namni tokko viidiyoo kan hojjetu giddeetaa gammachuu qabaata jechuu osoo hin taane gammachuu mallee yoo qabaachuu baatteetiin hin jette yoo xeenanyaa taate yoo keessi kee fayyummaa qabaate yoo fayyaan kee kan si dalagu taate waanuma kamiyyuu hojjechuu dandeessa. Yoo fayyaan kee kan hin dalagne taate maal hojjetta wanni ati hojjetu hin jiru. Ammayyuu dhukkubbii koo isinitti himachuuf hin dhufe malee laal. Laayitii kaameraa kootii gadi qannaseeti dhuma isaarra godheeti kan ani isinitti haasaaru. Laayitii yoo natti hin danda'u. Silkii banee waan wayii hin laala yoo jedhu ofirraa fageesseetiin ilaala malee akkas harka qabadhee ilaaluu hin danda'u. Maal kun hundi maal akkana dhufe maalirraa akkana dhufe rabboomti kun haa beeku. Ingidihi du'aa naaf godhaa. Islaam kiristaanaa osoo hin jenne abboomii narraa fuudhu. Ijji nama dhukkubin wallahi laazim akka daa'ima booyamuu maal godhani daa'ima miti narraan bareedu na gubdi na dhukkubdi ija koo keessa na waraana
akka daa'ima jedhee booyamuu maalan godha. Osoo kana dura yeroo kana duraa ta'e inuma booyaayyuu ture. Amma immoo yoo bakka kaleessaa har'a hin jirtu bakka dheengaddaa har'a hin jirtu waan ta'eef iyyuu akkas bo'uun natti toluu dhabe. Kanaaf isin akkam isin qaba wajjin qimamochii. Qimamoonni akkamii haara baafachuu kaataniirta waan ta'eef rabbi isin wajjin haa jiraatu xumurtanii guyyaa muraasa hafe. Harri meeqa kunoo deeme bulee duniyaa gadi hin dhaabbattu baay'ee tokko fiigdi. Kanaaf rabbi isin haa dandeessisu. Kana gaafa jedhu nama hundumaayyuu rabbi bira haa jiraatu. Keessumaayyuu qimamoonni rabbi isin wajjin haa jiraatu. Waan isin yaaddan hunda isiniif haa guutu. Dikaamii kana bira darta waan hundiniyyuu hin darba. Kan hin darbin hin jiru. Har'a kan bari'e kun dhi'uun isaa hin oolu. Kan dhi'e mootuyyuu bari'uun isaan oolu yoo dadhabdeetiniin halkan si dheeratus guyyaan si dadhabsiisus bari'uun isaan oolu. Ramadaan illee deeme kana gaafa jennu ramadaana jibbinee osoo hin taane ifaajee qimamoota irraa kan ka'eedha kan kana jechaa jiru. Qimamochii maaloo mee du'aa inaaf godhaa. Kadhannaa naaf godhaa amantii keessanii dhugaa rabbi ijji isin hin dhukkubin ijji isin dhukkubdee rabbi isin hin garsiisin. Halkan kana yoo rafa jedhu biddilimsi ol butadheetiin hin jedhu na laalatti rafuu nan danda'u nan sodaadha. Halkan yoo dhufu wallaahi rafuu sodaadha. Sababiin isaa waan akkatti walitti gaddunuunfadheetiin hin jedhu na guggubatti ijji koo guutuun jechuudha. Ani maal warraa kana dhukkubin beeku guyyaa gaafa na dhukkubuu jiru san waan ta'e wayii diddibadhe ani baay'ee waan dibadhe akkuma kun viidiyoo irra na argitan kana jechuudha. Ani wanti an dibadhe sun kan ekspaardi ta'ee indagana guyyuma waa dibadhe san shaadoo minaamin waan akkasiisan ufin lallaqaallaqee jedhee guyyuma waa dibadhe san ammootiyyuu namicha tokko yuutuubii irra arge namichoo ijji isaa diimaa barbarree laal barbarreen beektan miti akka qayyisirii yookiin barbarreeti kan ijji isaa diimatee jedhe wasa arge rifadhe aan ija diimaa nan sodaadhaan arrifaatuu sanarraa ijji koo na dhukkubee wanti an diddibadhe sun kan ekspaardi ta'e yookiin gizeen ka irra darbeetiin hin jedhe ta'ee rabbummaan kun haa beeku jechuudha. Maalirraa akkana dhukkubdeen beeku. Nooma guyyaa meeqaaf deeme torbaaniif deemaara wallaahi. Torbaaniif deemaara. Mana yaalaa dhaqxee qorsa fudhattee yoo qorsa saniin kasitti hin furre taate mootiyyuu akkam akkasi dabbaru mee ilaalime. Waanuma hundumaayyuu dawaan yookiin qorichi sababa. Malee rabbumaatu irratti fayyisa. Ani dawuma kana osoo ofittuun godhin yoo rabbi fayyiseetu osoo na bulche wallaahi abjuu gaarii osoo argeen bulee gaariidha. Dhugaa yaareet wallaa yaareet minyootee nawu. Gaayis inni kan biraa ammaa jechaadha. Wallaahi waan isin ajaa'ibu wayii isin hima hidheen ture. Naqa viidiyoo kan biroo irraa qabadhee dhufu naa wayyaa hundumaa har'uma isin gadin immoo waan ta'eef iyyuu gizee dhaggeeffattanii iyyuu hin qabdani maal godhaa viidiyoo isin dheeressaa. Yoo ijji koolashii na bulte boruyyuu isiniif hojjadhaa. Dhugaa waan isin barsiisu waan baay'ee isin kofalchisiisu wayiiti. Yoo ijji koo natti furte boru nan hojjadha. Yoo natti furuu baatte homaatu gochuu hin danda'u yookiin iftaan duuba waan akkasii isiniif hojjechuu hin danda'a. Kanaaf garuu waan isinitti tolu waan baay'ee isin gammachiisu waan akkasiiti. Namoonni dhaggeeffachuu yookiin arguuf gugguutii qabdan lakkoofsa tokko barreessaa. Namoonni arguun feen immootiyyuu rakkoon hin jiru. Isiniin ja'a inni kan biraa maaliif sabiskiraayibiin goone chaanaalii koo sabiskiraayibiin gootan laayikiin gootan sheeriin gootan maaliif guyyuma hundumaayyuu kanuma dubbadhaa maaloo beetasab isin mee nama hambaa warra afaan isaan dhageenye. Bakka inni dhufe hin beekne hunda sabiskiraayib gochaan jirtan ani mucayyoo afaan keessan dubbata ani mucayyoo keessan obboleettii keessan akkami sabiskiraayibiin goone chaanaalii koo ara maaloo sabiskiraayib godhaa yoo yeroo dhabdellee yeroo viidiyoo koo ilaaltullee yoo dhabdee yeroo sitti gabaabbateetiin hin jedhellee sabiskiraayibuma godhi laayik godhiiti bira kuti homaa viidiyoo an daqiiqaa 10 hojjedhu taa'inaaf ilaalisiin jechaan jiru. Yookiin viidiyoo daqiiqaa dheeraan hojjedhu dirqama ilaaltee fixuu qabda jechuu koo miti kana gaafan jedhu sanaaf iyyuu please subscribe godhaa like godhaa ittiin kaffaltan wanni itti kaffalamu hin jiru waayifaan balaashiidha natsaadha kan isin fayyadamtan waan ta'eef iyyuu inni osuma ittuu kaffaltan iyyuu ana obboleettii keessan isinii wanni caalu tokko hin jiru jechaadha miti akkas ta'eetanii yaada isin waan jettan hin beeku wallaahi billaahi yoo oduullee baay'isuu na ukkuu dijjitu.
maal jechuudha yoon kolfa jedhullee kun laal cinaan ishiin itti na ukkubdu kun ijji kan na ukkubdu bakka kana miti jihaan kun guutuun laal na laalate waa wayina ta'e yeroo tokko jaalama dura dhullaan na bayeera naannawa miila kootii kanatti miila dugda duubaan jechuudha yoo dhullaan na baye laalluutti sun guutuun na iitee cinaan luka sanii yoo caafi masanga'ummootu na dhukkubaa na dhawata na guba namni waan akkasii kan ammallee ijji koollee cinaan mirgaa kun akkuma jiru na ukkubu kun as bakka kana yoo hammanayyuuf qabeet nin ga'u na ukkubu yoo iqadhumootu yoo bishaan ho'aanin dhiqa bishaanummaan ho'aanuu na dhukkubsa jechuudha bishaan qorraadhaan suusa jedhee tan dhiqa garuu kan makkaramu yookiin kan gorfamu bishaan qorraa ta'e ho'aa ta'e waan beeku tokko yoo hin qabu ani bishaan qorraadhaan kan dhiqa ilaalaa wakkanuma go'uyyuu na ukkuba wallahi laajii mara bismillahir rahmanir rahim maaluma akkana ergen beekuu rabbiin kiyya dhugaa rabbiyaan miskiina waanummaan tokko osoo na ukkubuu baate cubbuudhaan laal daa'immanumaa yuun gawaan waan na dhibee tokko dhibame irraa hafee hin danda'u yoo qufaan na ajjeesa laal nama kanaa kana laal namni kamiyyuu kan dhibeen jaallatamu hin jiru kan akkanaa kana irrumaa gortee deemti dhibeen tun osoo ka qalbii qabaattu taate rabbi osoo qalbii si kenneeti dhibema nama dhukkubu kanayyuu natti asin gortu warra manaa jettee balbalanna nan kaakkaatu narraa dabdee karaa ishee qabattee deemti osoo akkas ta'e gaariidha hundumaafiyyuu silaa wanni nama dhukkubu balbalan kaakka'ee dhufa gaa'is yaa rabbi namni nama dhukkubeefillee waree osoo gabaabsee gaariin ta'u osoo afaan beektee mana namaa kan kakkaatu taateeti dhibeen maaliif balbala jalaa banaan maaliif balbala jalaa baniin oseenti Uddochee baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabajaa kan na bira dhaabbattan chaanaalii koo laayik gochuu sabiskiraayib gochuun ka laayik illeen goone sabiskiraayibii illeen goone mootiyyuu isin jaalladha hunduma keessaniyyuu bakka jirtanitti nageenya keessan isiniif haa baay'atu isiniin jedha nagaatti tura.